نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله القيوم وغيره لا يدوم، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. أما بعد، وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anka yeroon jum'aa geessuu, anka imaamni khutba irratti bahu, waa khutbaan guyyaa arraan tanaa of keessaa qabdu waliin laalla. Obboleeyyan kiyya, khutbaan arraan tanaa wanni isin jettu: yaa ayyuha alladhiina aamanuu istajiibuu lillaahi walirrasuuli. Yaa Rabbi, yaa nama Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa nin amana jettu, akkasuma ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ergaa kiyyaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, nabii kiyyaa namni amanu, istajiibuu lillaahi walirrasuul, qaalii godhaa, hayaa ja'a, tolee ja'a, qaalii jala deemaa, qaalii Rabbii fi subhaanahu wa ta'aalaa, qaalii ergaa isaa jala deemaa, maadaama nuti amanne jettanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Amantiin teenya tuni amantiin Islaamaa, obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hogganii fi diin kana karaa godhuu, hogganii fi diin bareedaa kana nu kannu, kan duraati filmaata isaati. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ee, namni tokko hogganii fi waan takka osoonii fi ittiin laffa'in, osoonii fi waan takka ittiin carraaqin, bilaash akka garaa haadha isaatirraa bahe hogganii fi arkatee, wanni sun gatii akka taate ittiin beekamu. Obboleeyyan kiyya, nuti alhamdulillaahi rabbil aalamiin, amantii tana irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu dhalachiise. Tanaaf gatii amantii tanaa wanni wallaalleef, yeroo jum'aatiin masgiida akkana fakkaachuun, obboleeyyan kiyya, gandi kuni yookaan namni hin jiru, takkaahu namni halkanuma buluuf ganda kana dhufa, walli magaalaa jiran fakkaatan. Obboleeyyan kiyya, warri sagalee tana dhageessan hundinuu gama masgiidaa koottaa yeroodhaan. Amantiin dalagaadha malee maqaa miti. Maqaan nama toluu Islaamummaan of yaamuu miti, dalagaadha. Gama masgiidaa yeroon haa deemnu. Obboleeyyan kiyya, khutbaan keenya kan arraa: istajiibuu lillaahi walirrasuuli. Rabbii fi ergaa isaatii qaalii godha. Hoggani fi ajajni tokko dhufe, ajaja san jala butamaa jaa. Dura amantiin tun hogganii fi karaa godhamtu, abbaan keenya Aadam hogganii fi dachii tanarra gabbu'u, sababni inni gabbu'een qaalii tana diduu isaatiin. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa abbaa keenya akkuma beeynu jannata keessatti akka jiraatuuf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa uume. Garuu uuma takka irraa jannata san keessaa isa dhoorke. Rabbiin kaa fitnaa ilmaan Aadam kana fattanuuf Ibliis abbaa keenya dogongorsiisee, baalarraa dhoorkame san nyaatee akka gabbu'uuf sababatti ta'e. Gaafa gabbu'u kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amantii tana jala erge: qulna ihbixuu minhaa jamiica ni jenneeni jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Eegasi: ihbixuu minhaa jamiican, isin hundinuu bu'aa dachii tana irratti. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Isin hundinuu, atii fi gartee hawaanis, gabbu'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa je'eeni amantii jala erge. Amantii qaceelloo yooni fi qabannee karaa jannata duraa san itti deebinu, mana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo duraa akka keessa jiraannuuf nuuf uume san karaan itti deebinu, qaceelloon takkittiin amantii tana qabachuudhaan. Duba obboleeyyan kiyya, maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. إسانوان قال ربي سبحانه وتعالى قدن، أكسم مو قال إرجما ربي عليه الصلاة والسلام فرة، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. إسانوان قياك يا تهن ambiyootaa fi shuhaadootaa fi akkasuma immoo warra dhugaa dubbatuu fi. Warra sadarkaa guddoo qabu jannata keeysatti isaan kana waliin tahanii sababa qaalii Rabbii fi ergamaa isaa aleyhi salaatu wassalaam godhaniif jecha ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duba obboleeyyan kiyya, hoggani fi qaalii tana fudhannu guutumaa guututti malee ta irraa nut taate qofa, ta nut tolte qofa fudhachuudhaanii miti. Maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffa. Yaa nama Rabbitti subhaanahu wa ta'aala amane, Rabbitti subhaanahu wa ta'aala Rabbii dhugoomse, udkhuluu seenaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, fi silmi kaaffatan. Hogganii fi amantii Islaamaa keessan keessa seentan, al-istislaamu lillaahi wa lirrasuuli. Islaamummaa jechuun maqummaan isiitu Rabbii fi ergaa isaatiif qaalii godhuu, harka kennuudha. Hogganii fi harka kennatin immoo guutumatti harka kennaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ahibbatii fillah. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka nuuf himanitti, jaalala tiyya namni dhugaan qabu, akkasuma immoo jaalala Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa namni dhugaan qabu isa gartee karaa kiyya kana qabatee jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hogganii fi nuti amannu, hogganii fi shahaadaa qabannu, haqaan gabbaramaan Rabbii malee hin jiru hogganii fi jenne booda, Muhammadun Rasuulullah, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka ergaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa tahes ragaa ni baanaa jechuudha. Maal jechuudha namni tokko ragaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam bahuun? Karaa sadihin ragaa baha. Xaa'atuhu fiimaa amar, wajtinaabu maa nahaa anhu wa zajar, wa allaa yu'bada Allaha illaa bimaa shara'a. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, xaa'atuhu fiimaa amar, waan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu ajaje san guutumatti fudhachuu. Wajtinaabu maa nahaa anhu wa zajar, waan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa nu dhoorke guutumatti irraa dhoorkamuudhaani. Tanaaf ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, maa amartukum fa'tuu minhu mastaxa'tum wamaa nahaytukum anhu fajtanibuuhu. Waanin itti isin ajaje ibaadaa dalaguu keessatti, qaalii Rabbii fi subhaanahu wa ta'aala ergamaa Rabbii godhuu keessatti wahuma dandeeysan irraa dalagaa waanin isin ajaje. Akkasuma immoo waanin irraa isin dhoorke guutumatti irraa dhoorkamaa jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kan sadaffaadha, ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam namni tokko dhugo'oomse, ergaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala ta'uu isaa dhugo'oomsuuf kan sadaffaadha, wa allaa yu'bada Allaha illaa bimaa shara'a. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan inni karaa nuu godhe malee waan biraatiin Rabbi subhaanahu wa ta'aala gabbaruu dhiisuudha. Duuba obboleeyyan kiyya, Rabbii fi subhaanahu wa ta'aala ergaa isaa hogganii fi qaalii goonu, akkuma jenne guututti qaalii godhuudha. Zamana kana keessatti obboleeyyan kee Rabbi subhaanahu wa ta'aala nu fattananii warrifachiisuu keessatti, akkasuma immoo wal baareessuu keessatti namni keenya, shabaabni keenya hedduun tokko hirmaatee jira. Obboleeyyan kiyya, kuni waan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa akkaan nu rifachiisurraa nu dhoorkerraa. Eega guututti dhoorkamuu tahe, eega guututti qaalii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fudhachuu tahe, dhagahe yaa nama muslima tahe hundaahu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, من أخاف مؤمنا كان حقا على الله ألا يؤمنه من فزع يوم القيامة. Namni hadiisa kana dhagahe booda akkamumatti nama rifachiisuu irratti jeenuma. Duba obboleeyyan kiyya, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, من أخاف مؤمنا, namni nama mu'minaa tokko sodaachise, namni nama muslimaa tokko rifachiise, كان حقا على الله, Rabbi irratti subhaanahu wa ta'aalaa haqa tahee jira, Rabbiin ofirratti dirqama godhee jira, ألا يؤمنه, isa kana najaa baasuu dhabuu keessatti nagaya isa hin godhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, من فزع يوم القيامة, rifaatuu guyyaa qiyaamaa sanirraa jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Karaalee adda addaatiin zamana kana keessattuu social media gubbatti. Maqaa piraankii jedhuun, maqaalee adda addaatiin wal rifachiisuu fi wal sodaachisuu keessatti namni keenya dhibbaa dhibbatti, shabaabni keenya, illaa man rahima Allah, hirmaatee jira. Wanni kun immoo waan akka laaftutti namni keenya hojjetu. Immoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana nuun jaa. Maal jetta duba, yaa obboleessa kiyya? Ni fudhatta moo hin fudhattu? Qaalii ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jala butamta moo sababa adda addaa ittiin barbaaddee usteetmatti filta? Irra hedduun nama waan kana irratti hirmaatee waan kana dalagu maal siin ja'a? Taphattiin jira, taphattiin jira. Yeroo hedduu hogganii fi daangaan Rabbii fi daangaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam diigamu, namni yeroo hedduu taappeellaan inni jalatti mataa qabatu, sababni inni keessatti gowwoomu, an taphattiin jiraa waan jiru kana. Duba obboleeyyan, wanni kun gaafa ergamaa Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam turee jira. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa duula bahanii ummanni munaafiqaa isaan boodaa isaan arrabse, ergamaa Rabbii fi alayhi salaatu wassalaam akkasuma sahaabaa kabajamoo ridwaanullaahi alayhim ajma'iin isaan irratti hogganii fi afaan dheeratan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin isaan saaxile. Ergamaa Rabbi irratti hoggani fi gaafattu jedheen, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, nuti bar taphatti jirra siin ja'anii, yaa ergamaa kiyya. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Waan itti taphatan dhabdani, Rabbii fi ergaa isaatii fi akkasuma immoo aayata isaa, Qur'aana isaatti qishnaa gootanii taphattanii ijaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan bakkitii bakka itti taphatanii miti. Bakkitii ajajni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiru hundi daangaa diimaa jaalattee osoo fi hin taane jibbitee irraa fagaachuu qabdu, obboleeyyan. Kuni waan gartee dalagaa gaarii lubbuu teetiif hojjettu. Kuni sarara diimaadha. Li'annahu ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam nu dhoorke waan ta'eef. Obboleeyyan kee, wanni irraa dubbachuu jirru warri rifachiisurraa. Rabbii fi ergamaa isaatiif jala butamuu qaalii jiru jalatti waan ammaan tana harkaanu qabu irraa wal dinniisu jirra. Sahaabaan ridwaanullaahi alayhim gaafa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam hogganii fi qaaliin takka dhufte, akkamitti ergamaa Rabbiidhaaf qaalii san jala butamuu turan haalaan nu waliin. Hogganii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khamrii tana haraam godhu, Rabbiin tadarrujaan, suuta suutaan haraam godhi, duba obboleeyyan kiyya. Li'annahu hawaasni yeroo san jiru bakka biraatiin xiqqoo rakkadhe jira. Mootummaan itti fufee akka. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hogganii fi sahaaba irratti khamrii haraam godhu, tadarrujaan, suuta suutaan haraam irratti godhi, duba obboleeyyan kiyya. Aayanni dura buute, ويسألونك عن الخمر والميسر. Si gaafatan, yaa Muhammad, khamrii dhuguu fi quma والميسر, gartee qumaararraa si gaafatan. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Je'ini, yaa Muhammad, khamrii dhuguu keessa bar dilii guddootu jira, akkasuma immoo ومنافع للناس, gartee faayidaan namni irraa arkatu sunuma jira je'iini, hanqanuma je'iini jeen. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa cinaa deddeemeef jechuu. Hanqa aayanni sadaffaa buute, يا أيها الذين آمنوا ji إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Yaa warri Rabbitti amantan, qumaaraa fi akkasuma immoo khamrii fi cuftinuu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa shayxaanaati, waan Rabbiin shayxaanni kun Rabbi irraa ittiin nama fageessu, فاجتنبوه, irraa fagaadha. Hanga qaaliin tun dhuftu, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hoggani fi ajajni kun bahe, nama tokko yaameeti sahaabarraa, deemi magaalaa keessa aloo aloo je'iiti lallabii, lallaba ammaan tana dhufe kana magaalaa wal dhaqqabsiisi jeen, duba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Li'annahu sahaabaan xiqqoo malee akka bishaaniif fayyadamuu turan. Uummanni Arabaa yeroo san keessatti khamrii akka bishaaniif fayyadaman. Hoggani fi qaalii tana magaalaa keessa aloo aloon deemte. Maal ja'a hadiisa kan gabaasu Abi Talhaa radiyallahu anhu. Afwan, hadiisa kana kan gabaasu Anas radiyallahu anhu maal ja'a? Mana Abaa Talhaa keessatti ani sahaabaa hedduu sahaabaa ka kabajamoo cocollee tahan isaanifin buusu ture ja'e. Anastu ja'a, khaadima ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mana eenyu keessatti? Mana Abaa Talhaa keessatti. Akkasuma immoo sahaabaan biraatis kan osuma jirtu. Irra deemeetiin isaanii buusuu ture jedhe. Hoggani fi aloo aloo tana alaa dhageenye maal je'e abbaan manaa Abaa Xalhaa deemii gad naqe alatti, hadiisa riwaayaa biraa keessatti immoo jaalaa tana gad baasii ala cabsi naan je'e, famaa sa'aluu anhu irraahillee hin gaafanne ja'a duuba subhaanallah. Namni waan kana je'u mee eenyu deemaa nurraa laala. Dhuga baana moo dhuga hin baanuu deemaa nurraa laala hin jenne abadan. Lallabni bahee sagaleen dhagahamte, Yaa ayyuhal-ladhiina aamanuu istajiibuu lillaahi wa lirrasuul. Rabbii fi ergamaa isaa qaalii godhaa aayanni jedhu sirritti waan isaaniif galeef jala butuman duba hundi isaaniitu. Deemaa gad naqaa je'een duba obboleeyyan. Maal ja'a Anas radiyallahu anhu guyyaa san Madiinaa keessa khamriin gad baafamtee alatti gad naqamte xiqqo malee akka lagatti yaate ja'a argama duba Anas radiyallahu anhu. Kun maal nu garsiisa obboleeyyan keenya? Hoggani fi qaalii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam goonu, hoggani fi jala butamnu qaalii Rabbii fi qaalii ergamaa Rabbii hoggasuma ta'uu qaba ta'a. Osoon fi sababa ittiin barbaanne, osoon fi karaa biraatiin waan jalatti ija qabattu hin barbaanne jechuudha. Akkasuma immoo sahaabaan fakkeenya lammaffaa kan wajjin laallu Bariiraa radiyallahu anhaa, sahaabtittii kabajamtuun Bariiraa ja'amtu, kaanat amatan, gabra turte duuba obboleeyyan kiyya. Isii fi jaarsi isiitis gabra waliin turan gaafa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kana Bariiraan namni isiin gabra turteef isii bilisoomse duba. Akka amantii Islaamaa keessatti gabri hoogganifi bilisoome, isiin amma bilisoomte jaarsa isii kan gabraa kan ilaa ammaa hin bilisoomin san wajjin jiraachuu ni dandeessi, amantiin ni hayyamtiif. Yoo adda deemuu barbaaddes amantiin teenya ni hayyamtiif. Bariiraan maal jette? Adda bahuu filattee dura deemti. Mughiithi taatu jaarsi isii ganaa ilaa ammaa hin bilisoomne an siin gargar bahuu hin barbaadu jee duuba deema. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Abbaas wajjin osoo ala dhaabbachaa jiranii Bariiraa deemtu Mughiithii jala deemu arke duuba. Kana jeen ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abbaasiin. Yaa Abbaas hin ajaa'ibu mee ilaali jeen. Bariiraan akkatti isa jibbitu isaa taatu akkatti jaalatu numa laali jeen ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kana Bariiraa yaamee alaa turaajiciihi maaliif amrii isaa tana keessa maaliif xiqqo hin lallaalleefi mee xiqqo rahmata walii godhuu numa jirti amrii tana keessa laaliifi jeen ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bariiraan sahaabtittiin kabajamtuun tun sahaabaa ergamaa Rabbiiti. Ni beeyti qaaliin ergamaa Rabbii waajiba akka ta'e. Maal jetteen yaa ergamaa Rabbii na ajajaa jirtan moo moo akkamii jetteen yaa ergamaa Rabbii. Laa ani bar shafaa'aa magantaan isaaf dhaabbachaa jira. Isaa taatu sirraa hafuu didee si jala deemaa kuno odooni fi amrii isaa jala laaltee fi rahmata silaa gooteef jechuu kiyyaa jeen. Yoo akkana kan ta'u ta'e yaa ergamaa Rabbii yoo kan ajajne tahe ani hin barbaadu jetteen. Asirraa maal baranna obboleeyyan kiyya? Odooni fi ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam deem deebi'i je'eeni akka dirqama tahe akka waajiba isii irratti tahe ni beekti Bariiraan. Tanaaf ergamaa Rabbii gaafatte yaa ergamaa Rabbii na ajajaa jirtan moo magantaa isaaf dhaabbachaa jirtanii jetteen. Adda baafattee jechuu. Li'annahu ni beekan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idhaa qada Allaaha wa rasuulahu amran an yakuuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hogganii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaja takka fide nama mu'minaaf filmaanni biraa abadan isaaf hin taane qaalii san fudhachuu yoo taate malee. Sahaabaan kana hubattee jirti. Kanaatu akkaan isaanii galee jira. Tanaaf Bariiraan ofirraa gaafatte jechuudha. Obboleeyyan kiyya qaalii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qaalii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jala butamuun. Dirqama nama muslima hundaati duba. Waajibasi. Karaan milkiidhaa karaa tokkichaa kana qofa. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Wa axii'u Allaaha wa rasuulahu la'allakum turhamuun. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isiniif godhuuf qaalii Rabbii fi qaalii ergamaa Rabbii furadhaa nuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qaalii isaanii jala butamaa. Obboleeyyan kiyya, zamana kana keessatti wanni yoonii fi namatti himan namaa hin galles hedduu takkaa jira. Wanni namni osoonii fi haraamii beekuu akka halaalitti hojjetus heddummaatee jira. Maaliif? Alistihaanatu bi amri Illaahi wa amri Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Kuni ajaja Rabbii fi ajaja ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam xiqqeeffachuu, tuffachuudha jechuudha. Ni beeka namni ammaan tana social media kana gubbatti obboleeyyan kee walumaan jirra wanni deemaa jiru wal rifachiisuu waan jaan kana. Maal jedha ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti? Laa turawwi'u al-muslima. Awwa nama muslimaa tokko hin rifachiisinaa. Fa inna raw'ata al-muslimi zulmun aziimun. Nama hin rifachiisinaa. Nama rifachiisuun Rabbii biratti zulmii guddoodhaa nuun jedha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Haya isa keessa hadiisa kana yaa nama waan akkanaa hojjettu. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam laa yaxillu limuslimin an yurawwi'a al-muslima an yurawwi'a akhaahu al-muslim. Nama muslimaa tokkoof halaal hin tahu. Nama muslimaa tokkoof abadan hin hayyamamu. Maaltu yaa ergamaa Rabbii? An yurawwi'a akhaahu al-muslim. Obboleessa isaa kan islaamaa tokko rifachiisuun abadan hin tahu. Karaa fadheenuu haa tahu. Jecha keessatti haa tahu. Gocha keessatti haa tahu. Mu'aamalaata gartee isa wajjin jiraatu keessatti haa tahu. Wahuma hunda keessatti nama muslimaa tokko mufachiisuun hin tahu. Keessattuu isa rifachiisuun jedha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahaabaan maal jedhanii safara waliin baanee jedhan. Osoon if safara waliin deemaa jirtuu nutti halkanaawee bakka takka bullee jedhan. Kana sahaabarraa saahibni waliif saahiba akkuma bal hin beeynu. Isa waliin taphachuu barbaadeeti, karaan inni ittiin taphate immoo karaa isa rifachiisu ta'e. Akkam godhe? Sahaabticha rafuu kana gubbaa haada qallaa tokko fuudhee qaama isaarra akkana oofe jechuudha. Hanqa inni rifatee lafaa ka'uuf. Kun amma maali? Akkuma nuti goonu kana bar taphaa bar. Tapha jennaan himi. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam laa yaxillu limuslimin an yurawwi'a almuslima akhaahu an yurawwi'a akhaahu almuslim. Achirratti je ergamaan Rabbii nama muslimaa tokko rifachiisuun halaal hin tahu, abadan hin hayyamamuufi je ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tanaafuu dalagaalee akkanaa irraa fagaachuu qabnaa jechuudha. Waan hadiisni nassii sahiiha keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu dhoorke irraa dhoorkamuun dirqama nama muslima hundaati duuba obboleeyyan kiyya. Fakkeenya guddaa namni nuu tahu abbaa keenya Aadam, abbaa keenya Ibraahiim, Khaliilur Rahmaani duba. Qaalii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa butamuu keessatti. Akkuma khuxbaa dabarte waliin laalle keessatti, akkuma sheeyni keenya nuu gorsetti, qissaa abbaa keenya Ibraahiim, Khaliilur Rahmaan, jaalalleen Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, hoggani fi ilma isaa qali ja'aniin, Osooni fi waan takka taradduda hin goone, of duuballee hin deddeebine, ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dhibbaa dhibba fudhate. Kuni fakkeenya guddaadha obboleeyyan kiyya. Barnoota guddaa namni tokko qaalii Rabbiitii fi qaalii ergamaa isaatiif butamuu akka qabu asirraa baranna duba. Obboleeyyan kiyya, abbaan keenya Ibraahiim seenaa isaa hoggani fi gabaasan, Ibnu Kathiir rahimahullah seenaa hogga gabaasu maal ja'a? Ilma isaa Ismaa'iil kana kan qali Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan je'e, isaa umrii mana 86 irratti ilmi kun isaa dhalate. San dura ilma hin qabu ture. Ilmi tokko hoo isaaf hin dhalanne ture. Garuu zamana dheeraa kana abbaan keenya Ibraahim maal godhu ture? Rabbi hablii min as-saalihiin. Yaa Rabbi gaarii naa kanni, ilma gaarii naa kanni jechee kadhatu ture. Ilma amata 86 sii dhalate ka umriin isaa amata 18 guunnaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala qali siin jedhu. Abbaan keenya Ibraahim hogganii fi Rabbi subhaanahu wa ta'ala falammaa balagha ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni azbahuka. Hogganii fi ilmi isaa lafaa ka'eetuma isaan wal qixxaachuu gahee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajaja itti fide manaamaan. Li'annahu manaamni anbiyaa amru min Allaahi waxyiidha jechuudha. Wanni manaama keenyaa fi manaama anbiyaa wal caalchisu maali? Anbiyaan manaamaan Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala isaan ajaja. Ajaja Rabbi subhaanahu wa ta'alaati. Manaamaanin si arka yaa ilma kiyya anaa si qaluu maal jetta? Obboleeyyan kiyya, mee ofirra dhaabaa laala. Abbaan keenya Ibraahim hogganii fi Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajaja kana isaaf baasu inni mana dhibbaa keessa jira. Manguddoo ilmi isaati shabaaba amma lafaa ka'u mana 19 20 seenin kana. Maal godharee? Ajaja Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Ajaja Rabbiif butamuun akka dirqama ta'e immoo abbaanis ni beeka, ilmillee ilma gaariidha. Ilma amata dheeraa amata 86 kadhaan dhalate hoggasuma qaali jaan ilmaa fi abbaan. Subhaanallah. Odoonii fi abbaan keenya Ibraahim gaafas ilma qalee ja'an. Nutillee sunnaa karaa abbaa keenyaa jala deemuuf odoo ilma qaluu nurra dirqama ta'e akkam jetta obboleessa waliin. Arraan tana waan fadhii lubbuun teenya barbaaddu dhiisuun nutti ulfaate. Maalayyaa amriin akkanaa ajajni akkanaa gaafa nutti dhufte. Gize gizee maal jedhan aalimoonni gari gari? Rabbi subhaanahu wa ta'ala zamana ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam san nama keenya kana achitti achi geessee yeroo sahaabaa san yeroo hedduu nuti maal jenna? Eegaa irra caaltuu yeroodhaati, ergamaa Rabbi hojii jiraachuun bar irra caaltuu gizeedhaati. Immoo ulamaa'in maal jedhan beektan obboleeyyan? Rahmata isaatirraahi Rabbiin nu kana gaafas uumuu dhabuun akkamitti akkitti teesiimu gaafa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni sadiu mala. Tokko kan qaalii ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkuma reefu hogga khamriin haraam godhamtu dhagaya qofaaf osoo jala hin gaafanne, maalii fi eenyutu je'ee, eessa irraa dhageeyse osoo ifii hin jenne qaalii Rabbii fi Rasuulaa warra jala butamu dhiira dhiiraa jechuu. Kan lammaffaati warra kuffaara ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jibbu, ergamaa Rabbi irratti alayhi salaatu wassalaam warra duulu. Warri sadaffaa warra eenyu? Warra munaafiqa ja'an tokko jiru obboleeyyan kiyya. Warra gubbaan iimaana mul'ifatu keessaan immoo kufrii qabu jechuudha. Walciyaadu billaah. Haya, sadeen irraa anaaf ati kam taana ture duuba obboleeyyan kiyya? Kam taana ture? Hin turre sahaabaan. Sahaabaan maal jetti bar? Nama nuti fajrii salaata nurraa hafe na'udduhu min almunaafiqiina. Haa, akkam goota? Haa, ana akkas hin turre, ati akkasii miti. Rahmata isaatii miti Rabbiin gaafas nu uumuu dhabuun salaata fajrii hafaan jirru. Na'udduhu min almunaafiqiina Ibnu Umar ijaa. Nuti nama salaata fajrii nurraa hafe namni sun munaafiqa oomee akkasi beeynaa, ni galmeeffannaa, namni sun munaafiqaa siin. Rahmata Rabbi irraa dadhabina keenya kanaan akkanaa fi akkanni hin jiru gaafa sahaabaa san. Takkaa diin kanaaf uf kennita, takkaa diin kanarratti duulta, takkaa munaafiqa taatee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam lafa jalaan Rabbi maqaa kee galmeessee itti himaa jechuudha. Maal jedhan sahaabaan? Wallaahi hoggani fi ergamaa Rabbi irraa deemne, hoggani fi sahaabaa saahibban keenya waliin teenyee taphannu, yooni fi xiqqoo amrii Rabbii fi amrii ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dinne, waan cirrachi nuti irra teenyu kun dhaqee ergamaa Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam nu himu seenaa nu sodaannaa siin jedhan. Li'annahu ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam munaafiqa zamana isaa jiru maqaadhaan beeka, lakkoofsaan isaan beeka. Alayhim min Allaahi ridwaan. Cufa isaanirraahu Rabbiin haa jaalatu duuba obboleeyyan kiyya. Nutillee warra karaa isaanii warra deemu Rabbiin nu haa godhu. Dhiira dhiiraati Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala hadiisa sahih keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ummata Muhammad yeroo inni ergamurraa kaasee hanga qiyaamaan dhaabbattu qalbii namaa hunda laalee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakhtaara lahum as-sahaaba. Rabbiin qalbii teenya hunda laaleeti ummata gaggaarii san sahaabaa san fileef duuba obboleeyyan kiyya. Rabbiin isaanirraa illee haa jaalatu. Ergamaa keenyallee alayhi salaatu wassalaam guyyaan kaa guyyaa jum'aati salawaa irratti addummeessinu hoggadiif maqaan arbaynu. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa salli wa barik alayhi. Namni qaalii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa didu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Haa sodaatan ofirratti haa eegan ja'a. Isaanowwan qaalii Rabbii fi qaalii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam lakkisan, didan, laaffisan ofirratti haa sodaatanii maal? An tusiibahum fitnatun, fitnaan adda addaa isaan qunnamuu, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaan mokkoruu, qabeenya isaanii keessatti, fayyaa isaanii keessatti, maatii isaanii keessatti, jiruu fi jireenya kana guutuu keessatti Rabbiin isaan mokkoruu, isaan fittanuu ofirratti haa sodaatanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laal, laaquutu hin taane obboleeyyan kiyya. Falyahdhari alladhiina yukhaalifuuna an amri. Isaanowwan bar kafaran Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa irraa kafala. Inni amane hoo? Eega amane guutumatti amanuu qaba. Eega amane qaalii jala butamuu qaba jechuudha. Wa illaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin fattanaa. Aw yusiibahum adhaabun aliimun yookaanuu qixaaxa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa laaleysaa ta'eetu isaaniif jira. Addunyatti dura osoo aakhiraan deemne. Tanaafi namni gaggaarii nu dura dabre keessaa maal ja'an hogganifi Rabbi kiyya subhaanahu wa ta'aalatti dilaawe an dura gaangee tiyya irraa hin beekaa ja'a. Gaangumaatuma tana jabaata ja'a dura. Guyyaan Rabbi amrii Rabbi subhaanahu wa ta'aala laaffise. Salaata shanan keessatti hogganifi laaffachaa dhufe dura gaangummaan ani yaabbadhu tanaatu yaa'ii na godhuu feetii ja'a. Ni diddiin li'annahu uumaa Rabbiiti moo akkam. Duuba obboleeyyan kiyya, namni muslimaa tokko udkhuluu fi silmi kaaffatan maadaama nama muslimaa taate. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam dalagaadha Rabbiin isinirraa fadhaa. Adwamuhu wa in qalla yoon ifi xiqqishuu taatellee waan gartee yeroo dheeraa hojjettan Rabbiin isinirraa barbaada. Hogganii fi iimaanni maqaa dhawame Qur'aana keessatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa cinaan dhowu malee abadan bira hin dabarre. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu walladhiina aamanuu wa amilu saalihaat Qur'aana keessa laalime. Walladhiina aamanuu wa amilu saalihaat. Isaanowwan amananii eegas yoo gaarii hojjetan numa ja'a. Rabbiin iimaanaa fi hojii waliin hidhee duuba obboleeyyan keenya. Amannoo qofa osoo nufi hin taane dalagaanoo eessa jirra? Salaata shananiin eessa jirra? Jum'aan teenya maal fakkaatti? Jum'aa kunoo ammaan tana khuxbaa eegalamuu deema. Masjiida irraatu waan fakkaatu laala obboleeyyan kiyya. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni guyyaa Jum'aa yeroodhaan dhufe sadarkaa inni harkatu nuuf himee jira yeroo biraa waliin laalla insha Allah. Idan falyahdhari alladhiina yukhaalifuuna an amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum adhaabun aliim. Fitnaatu isaan tuqa akkasuma immoo adhaaba laaleysaa qaban wal-iyaadhu billaah warra adhaaba Rabbi jalaa rajaa bu'u Rabbi nu haa godhu. Hadiisa tokko waliin laallee khuxbaa teenya gabaabsina insha Allah. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yuushaku an tadaa'a alaykum al-umamu kama tadaa'a al-akalatu fi qas'atiha. Mee sirrii dhageeffadhaa obboleen kee hadiisa kana. Yuushaku ni dhiyaataa nuun jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. An tadaa'a alaykum al-umamu ummanni isin waliin jirtan isin irratti wal yaamuutu dhiyaataa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kamaa tadaa'a al-akalatu fi qas'atiha. Namni waa nyaachuuf deemu akka tirii irratti waan dhiyaate kana irratti akka wal yaamanitti ebaluu koottu ebaluu koottu jedhanii akka waan nyaatarra wal yaaman kanatti isin nyaachuuf isin irratti wal yaamuutu dhiyaataa jira ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkana jechuun isin hogganii fi muslima taatan zamana aakhiru zamaan ummanni isin waliin jiraattan ummanni kuffaaraa isin irratti wal yaama shira adda addaa isin irratti xaxeeti. Isin kana irratti xiyyeeffachuuf ta'a jaa Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Sahaabaan Rabbii kabajaan isaanin maltu Rabbiin jazaa haa kafaluufi nurraa gaafatan duba. Aw min qillatinaa hiina idhin yaa Rasuulallah. Yaa Ergamaa Rabbii! Gaafa akkasitti ummanni kuffaaraa nurratti wal yaamu san, wa min qillatinaa hiina idhin yaa Rasuulallah. Yaa Ergamaa Rabbii! Nutiitu Muslimni waa xiqqo moo maaliifi je'ee gaafate duuba. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam bal antum kathiir lakkii isin hedduudha nuun jaa Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Zamanul aakhir isintu hedduudha immoo walaakinnakum guthaah ka guthaa'i sayl. Isin garuu akka hoomacha baharaati jaa Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hoomachi hanqa takka yoo ol fudhame hanqan takka odoo samii tanaan wal tuqee faayidaa takka hin qabu. Qilleensuma tokkootu isaaf ga'a. Bal antum kathiir walaakinnakum guthaa ka guthaa as-sayl. Laali bakka hundatti biiroo hunda seeni laali muslimni eessa jira har'a? Bakka barnootaa dhaqii laali muslimni eessa jira har'a? Haya bakka biraa dhiisi bakki isaa masjiida masjiida koottu masjiida laali muslimni eessa jira? Ni jira obboleeyyan kiyya. Bakka aangoo haya bakka dhiirti dheeyxi bakka aangoo deemi laali muslima naa lakkaayi eessa jira? Jiruu duniyaa keessa hin jiru, jiruu aakhiraatillee hin jiru. Eessa jira obboleeyyan kiyya? Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam isin irratti wal jijjiiruuf malaayikaa lamaatu godhamee jira ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Malaayikaan subii dhuftuutu jira, ta akkasuma immoo asrii buututu jira. Warra galmee Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa waliin deemu. Akka torbaanitti halkan jum'ataa, halkan edaa kana jechu dalagaan torbaanii Rabbii bira halkanuu ol baati. Akkasuma immoo guyyaa jum'ataa jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ulaa masjiida irra malaayikaa godhamtuutu jiraa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hoggani fi minbara irra ol bahe imaamni firraa isaanillee darsii isaa darsa isaanii guurratanii gad ta'anii imaama dhageeffatanii jira. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kan akkana jedhu osoo beeynuuti maaltu jummarraa booda nu aanse obboleeyyan keenya? Maaliif jiruuf jireenya kana keessatti dadhaboo taane? Eessaan dadhabni nu seene obboleeyyan kiyya? Li'annahu ibaadaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa laaffisne, tanaafuu gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa haa tawbannu, gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa haa deebinu. Wa akhiiran obboleeyyan kiyya wannin je'uu barbaadu hoggaa akkana jennu abdii Rabbirraa wal muurachiisuufi miti. Rabbirraa abdii wal murachiisuun haraami. Rabbiinuu abdii nun murachiisne duba. Tanaafi bar maal ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laa yuhibbu Allaahu al-jahra bis-suu'i laa yuhibbu Allaahu al-jahra bis-suu'i min al-qawl. Rabbiin dil irraahillee dirii nama agarsiiftanii hojjattan jibbaa nuun ja'a. Maaliif akka ta'e ni beektaa? Ilmi namaa rahmata siin godhu. Abadan. Dilii takka yoo nif sirratti arke umrii tee guutuu sammuu isaa san keessa katabatee deemaan. Ati ebaluu ilma ebalu ati saniimi siin jaa. Gaafa ati nin dubbadha jettetti takkittuma sanin si yaadataa jechuun inninis. Le'annahu ilmi namaa rahmata siin godhu. Dili irraa illee Rabbiin ani dilii ilma namaa agarsiiftan saniin jibbaa nuun jaa. Maali jechuu barbaade ni beektan obboleen kiyya. Namni hundinuu dilaawaadha. Namni dilirraa hin qulqullin abadan hin jiru. Diliin guddoon ati beektu sammuu tee keessa si dhuftu. Zinaa, khamrii, ribaa hundinuu gaafa sahaabaa ergamaa Rabbiitillee hojjetamee jira. Ee hojjetamee jira. Sahaabaa hojjete ee sahaabaa hojjete. Ilma namaa turan. Dilii guddoo ati sammuu tee keessa si dhuftu isaanillee namuu hojjetee jira. Immoo obboleeyyan kiyya. Namni irraa nama kami irra caalaan nama dilaahu nama amma amma gama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawbatu. Nama amma amma gama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa deebi'u. Hadiisa sahih keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gabrichi tokko deemee dilaawee ammallee deebi'ee gama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawbataa nun ja'a. Ammallee eega tawbate booda deebi'ee diluma san hojjatee gama Rabbii dhufaa ja'a. Osuma akkanatti deddeebi'uu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaaykaa isaa gaafata. A'lim abdii anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi Saboo gabrichi kiyya kun hoggan ifi dhufee amma amma tawbatu kana ammallee deemee dalageetuma tawbata ammallee deemeetuma dalagee tawbata. Sa gabrichi kiyya kun ni beekee anna lahu rabban yaghfiru dhanba, Rabbi dilii namaa araaramu jira beekee moo akkam? Wa ya'khudhu bihi, yoo namaan araaramne ka guyyaa qiyaamaa nama qabu jira, akkas amanee dhufaa jira moo akkam? Fa inni ghafartu li'abdii falyaf'al 'abdii maa shaa', gabrichi kiyya yoo nifi kanuma akkana kana deddeebi'u taate an dilii isaallee araarameefi amma boodallee waan fedhe hojjetu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana jechuun dilii wal jeenuusu osoo hin taane, Rabbiin abadan garaa nu hin ho'achiisu. Obboleeyyan kiyya, hanqa feene yoo dadhaboo taanellee abdiin muratinaa, wanni hundinuu ni tolti. Haqa namaa qofa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka deebistu sirraa barbaadu takkitti san deebisi. San booda Rabbiin siif ni araarama. Ee, ni araarama. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, inna Allaha laa yamal hattaa tamallu. Hanqa isin hifattanitti Rabbiin abadan hin hifatu. Wa min madaakhili shayxaani, Imaam Ibn Qayyim rahimahullah maal ja'a? Karaa shayxaanni gabricha ittiin seenuuf, gabricha ittiin diloysu keessaa tokko abdii isa murachiisuudha. Ati isa kanuma reefu waan kana hojjetee hin qaanfattuu ja'an. Akkam, maal jechuu barbaada? Akkam masgida deemta? Hay, kana hojjettee moo? Gizee ati Rabbii kadhachuuf harka ol qabdu, hay, inumaa Rabbiin naaf kanna jettee hawwuu keeti. Ati reefu kana hojjette moo? Wa min madaakhili shayxaani, kun karaalee shayxaani tooftaa itti fayyadamu irraa. Ee, Rabbiin amma hojjettee yoo dhugaa saniin toobatte siif araarama, obboleessa kiyya. Kanaafuu Rabbi irraa abdii wal murachiisuufi miti, dadhabina keenya beeynee gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala amma haa deebinu. Warra Rabbii subhaanahu wa ta'ala araarama isaa harkatee warra milkaahu Rabbiin nu haa godhu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.